Ifan jira koodee aduu oo'ituudhaan bullukkoo uffadhee dachee cabbiirratti rooba oo'ifadhee kun jiru yoo taate oolee bulaan jira guyyaarraa guyyaatti anoo simani yaada hin dhufta jedheetoo abdiidhaan si eega. Ifan jira koodee namootaan marfamee qophummaan miidhamee boolli tabba ta'ee gaarri na liqimsee addunyaa maraatteen fayyaa koo argadhe kan kufe kuffisee kan ka'e kaasee koodee too na dhibe malakoon wallaale. Mana kootii ba'ee mana kan kee galee surreen na gabaabatee qunxaan na dheeratee kaalsinis bal'atee dhiphoon natti dhiphatee sirba iskistaatiin yaaddoo kan koo ba'ee sirba boo'ichaatiin iskistaa kan bu'e. Nyaachaa yoon beela'u osoo nyaatiin quufee hin dhufta jedheetoo taa'een yoon si yaadu abjuu hin hiikamneen sammuu koo sakaalee addunyaa hin beekne qophummaa baradhee kun jiru yoo ta'e oolee bulaan jira. Namni ana laalee qophummaan maal ulfaata qophummaan laafadha ati of gatuun kun mee maal jedhama jechaan hamatan milmee qaran qabneen jechaan na waraanan. Huqqinna qaama koo godaannisa fuulaa namummaarra bu'uu koo namni arge hunduu nyaata hin nyaatuu beelawee jedhani dubbiin yoom galee fi tilmaama hin beekne nyaanni garaa malee onnee kan hin quubsine ta'uu yoom hubatan. Na dhagee koodee dhugaan sitti hima. Sababni qophummaa keessatti dacheen na dhiphate jaalalaaf si argachuudha kan ani beelawe. Na laali koodee too onneen koo si jechaa bakka ati jirtutti si luka godaanee jiruu kee jiraachaa jiruu koo dagadhee lookoon jaalala keettis morma kiyya hudhee kootutii kukkutii rakkoo guddaa kana keessas na baasi. Sababni isaallee hiikkan jiruu kiyyaa si in hundeeffame. Mee asitti himu luka qullaa qoreerra deemu jarjaraa dhaqanii iddoo dhaabbatanii abiddaan gubamu naachatti dhaqanii hirriibaa kaasanii isumaan nyaatamu jaalala fageenyaan yaaddoodhaan miidhamu kuni hunduu tokko lubbuu namaa miidhu. Kanaafuu koodeetoo huqqatuu qaama koo gurraacha'uu fuula koo ifan qabu suni gogee baduun isaa akka sirrifachiifne gaafa ol argine yaaddoo fi jaalala siif qabutu akkana na godhe.